الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمز آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليين كيك إسلاما كمتنا أبجرتن فيانا قبدني شوفنا كيسنو. ربي يا دا مراد كيسن إسني فاقوتو صومنا كيسن إسني فاق إبلو ندن دهات ربين. صلوا في رحالكم إتنا هيا على الصلاة في هيا على الفلاح. ربي ندن ده سنو هجيرون إسنين جا سنو ما بيتي وانو وجرتو تجرو سنتين وهذه بس أبليين كي يدفيد أم مسجد كرين أكز جتاتي أبليين كي كإسلام دعاء إنما سديه أواتم تودا تأران تنا تنما سدين كنا قفان إسوا جوان لالو فدي ملي دعاء إنما شفاتو أواتم تودا بك. رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم دعاء إنما سديه أواتم تودا نجان، كما في الحديث الذي رواه الإمام أبو داود في سننه وابن ماجة في سننه والترمذي في الجامع وحسنه علامة الألباني في صحيح سنن أبي داود رحمة الله عليهم رحمة واسعة، من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. كدان سدي مستجابات أواتمتودا لا شك شكين هنجرو فيهن إسيسا كيسا. دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالد على ولده. أكنجي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. تدرى دعوة المظلوم كدا isa miidhamaa taheeti, kadhaa isa miidhamaati. Namni miidhamaa tahe obboleeyyan kiyya ka islaamaa kadhaan isaa awwaatamtuudha. Miidhamaan san jaalawwan kiyya ka islaamaa maaliifillee kaafira hin taaneen sin ja'a. Kufrii isaatii fi shirkiin isaa baaba biraati. Garuu yoo namni fadhe isa miidhee harka isaa ol fuudhee yaa rabbi beeluu naa bahii yoo je'een, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh rabbiin ni bahaafin isiniin jaa obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyya wanniin dhaamuu fi yaa Hakiim Hassan nama miidhurraa of qusadhu. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa ulamaa'iin islaamaa rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a waa afur khaatimaa namaati namarraa balleessaa jedhan. Rabbiin khaatimaa tiyyaa fi teessanii fi ta muslimaatu rabbiin haa tolchu. Wanni khaatimaa balleessu ka duraa صلاة لافسو الاستهانة بالصلاة، كان مدمن الخمر فرشو ترسيفتو كسديسا نما أقل لوالديه هذا في أبا إستي هركا في فولانو إتي هماتي وبلينك نسأل الله السلامة والعافية. كسديسا أذية المسلمين نما مسلمته ميل أجان واني أفرنت نكاتما نمر بلي ستي جان وبلينك يكسلاما. دعاء سدي أواتمتودا سنكيسا تكمال جنة وبليان كي كإسلاما نمني ميدمان يو دعائي قلتي قبلمتودا سنكيسا تاريخ بريدة تكون إسنيم وبليان كي غافتكو نمتي تكاتو تري هذا في أبان إسي دتشي إسني في دتشين تون حق إسي تيجا غرو دتشي تنا وبليان كي يفرتي مكا إسي تجيرة شو أفيرو ديمتو وبليان كي يا أمتي مريت لماتي جاء مكوني tokko achi keessa aangoo ka qabu nama muslimaatiin isiniin jaabar nas'alullaha salaamata wal aafiya maqaa isatti jijjiireeti ormaaf maallaqa kannee jachiisan fudhate. Yaa namana ati aangoon qaba jetteeti akkanarra godhatta dachiin tun tahaadhaa fi abbaan kiyya anaaf dhiisanii miti maaliif dachii tiyya fudhata naa kannii jennaan obboleeyyan kiyya fudhate inni yeroo kana du'aa'insi godhaa rabbittiin si himadhaa jetteen. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa inni muudiin itti qabadha je'eetiti maal jeeni beeta leeylii halkan takka sadaffaa yeroo hafu ka'iiti du'aa inatti godhii je'een. Inni muudii itti qabachuu isaati muslimaan isiniin jee bara. Yeroo kana obboleeyyan kiyya isiin kaateetuma leeylii hogguutuu yeroo salaatte Allahumma shattit shamlahu Allahumma farriq jam'ahu yaa rabbi beeluu irraa naa bahii haqa kiyya kana irraa naa baasii jette. Obboleeyyan kiyya ulamaa'iin bakka tanatti keessaa aalimtichi keenya guddaan Allaama Muhammad Ibnu Saalih al-Uthaymiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Yaa muslimtoota, nama isin miidhe oofii godhaaf malee du'aa ittiin godhatinaa jedhe. Garuu du'aa itti godhachuu ni dandeessaa nama si miidhe. Kanuma akkasiiti oofii godhaa fi faman namni gaa oofii namaa godhee irra namaa dabare. Ajriin isaa Allah irratti taatuudha hin jenne obboleeyyan kiyya islaamaa. Bakka kaanatti fa'amruhu ilallah jee bar. Tanaafuu namatti hin kadhatinaa, garuu yoo kadhattanillee isiniifi baqqa'aa jee ilaal obboleeyyan kiyya. Hamtuudha, imaana barbaachisa. Itti kadhattee, itti kadhattee, itti kadhattee, amata muraasa booda obboleeyyan kiyya ka islaamaa odoo deemu jirtuuti obboleeyyan kiyya isiin namtichi tokko taa'ee miskiina yaata rabbii ka jedhu dhageesseetiti gara galtee yeroo nin kannaaf jettu namticha aangoo qabu sanii obboleeyyan kiyya ka dachii isii baaxiliin irraa fudhate sanii yaata rabbii je'ee isa kadhate. Fuula isaa laalteeti kanniteefiiti bara du'aa'iitii yaatu si qeebalamee jetteen. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا فالظلم عقباه يأتي بالندم جئ شاعرين إسلاما أرمي غري إمام الشافعي وللوت نجي إجا رحمة الله عليه رحمة واسعة. نما يميدني أتين كن يو نما ميدو غرتي هم نك أباتي نما ميدني فالظلم ميدان عقباه بودين إسا يأتي بالندم شيناني دفا جئلال. نامت عيونك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنمي جئ وبلينك يك إسلاما. أتي أمغا إرام فتي يروجس فالمظلوم منتبه إني ميدماتي يكون دمك أهدا نبيك وانتي أكجر رجو يوقع إرسال يتوقع إرسامي إني دمك إيتي تجرى وبلينك يدعو عليك سرت دعائي قلت يا ربي بيلونا به جئ وأين الله لم تنمي إج الله تسجل جلاله في أولاه وتقدس أسماؤه سبحانه وتعالى لا تأخذه سنة ولا نوم مغات إسان قبضه الريب إج ربي تسجل جلال ربي هرفتو أبلينك يك إسلاما لبو تنيها قصنون إسن جاء نمميدو هما ولدرو أي بي نما جل ديمو وان نمني إرى سلفتو هك أنا ما سامو أما أنت نيولال نسأل الله السلامة والعافية نما ربين كيسن جل جلال ربي رحمته إف ملي دنتا هنك أبون إسنين جا دفارته قبدا سنجابر دفار ما مالي ليلي صلاة حديث صحيحة في دقيقة الدبافتشون هذا في أباك يا هركا في فلان إتولون دفار ما كان بانتا جينا دين إسلام رت نمتك كان سودان كان بانتا لا أبلين كي ملفتشو جينا دفار مونا لبسنجا نسأل الله السلامة والعافية. جالوان كي كإسلاما نشوف ولي أدنامتي غافتك أقدان إيرا في دلان كأسجرو كبيا ألاجرو بيا أمبا كجرو شوفاتو يا ربي رورو ملس أدمني متاك أبي جئنا موتو سمني تكدت ربي يروتك أبودا متاهن كمني لبوتين يها قصنون إسنين جاء نما ميدورا نما فديون إسنين جاء بر لبوتين ينها وسمنون إسنين جاء جالوان كي كإسلاما دعائين أواتمتون سدين كيسا تكتئنيوتي دعوة المظلوم كدا اسمي دماته كلمدا ودعوة المسافر إني إملتاوانس دعاء نساء قبلم تودان جاء الرسول لكي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. حديث كان إمام النووي رحمة الله عليه رحمة واسعة كتاب إساء الياني ألماتي مئاوة أكا بشان قبناوتي كمئاو إسا كيستي في ديفر دعاء بابا du'aa'ii inni imaltaawaa ta'e kadhachuun jaalatamaadhaa je'eetiti fide. Yeroo imaltuu deemtan obboleeyyan kiyya ka islaamaa du'aa'ii akka hin irraanfanne akka gaariitti du'aa'ii godhadhaan isiniin ja'a. Wada'awatul waalidi ka sadaffaa kadhaa ayyootii fi abbooti alaa waladihii ilmoo isaaniiti irratti riwaayaan ammaan tana an isinii qara'etuun obboleeyyan kiyya ka islaamaa riwaayaa imaamu Tirmidiin jaami'a isaa keessatti odeesse. Abbaan daawwee ammoo ta odeesse wada'awatul waalidi qofa jetti obboleeyyan kiyya. Ibnu Maajaan ta odeesse ammoo jaalawwan kiyya ka islaamaa wada'awatul waalidi liwaladihi jetti. Meelaali rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a. Ulamaa'iin teenya akkatti hadiisa cufaatuu cirtee lafa nuu baaste. Anaa fi atirra wanni jiru hadiisa kana qorachuudhaan siin jaa cal jennee laayivii fi if waraabbiin akkaan an haasa'u kanattis Hadiisa munkaraata cufa odeessuun nurratti hin jirtuun siin ja'a bar. Ahlussunnaadha ifiin jennaami. Rabbiin anaa fi isinuu keessaa fi gubbaanuu ahlussunnaa dhugaa san rabbiin waa godhuuti. Ulamaa'iin teenya cirtee lafa keesseen isiniin ja'a. Jazaahumullahu khayraan siin ja'a isaaniif obboleeyyan kiyya ka islaamaa nutii fi islaaminna irraa rabbiin galata guddaa isaaniif haa kafalu. Hattaa lafzillee baasanii bar. Wada'watul waalidi alaa waladihi tuni abbaan daawwee hin odeessine ta isaa wada'watul waalidi jetti. Ibnu Maajaan rahmatullahi alayhim rahmatan waasi'a wada'watul waalidi liwaladihi jetti akkanatti baasan. Anaa fi ati kitaaba kaasneetuma dubbisuudhaan siin ja'a bar. Hin dubbisnu yeroo namni nuu ibse namatti dheeressuun barbaachisu. Abalu gurra nyaadha namaan jechuu. Aadaa tun histiidhaan siin ja'a obboleessoo. Akkanatti baasanii talachuutu yoo laalle ammaan tana lafzii tana mee haa fudhannu obboleeyyan kiyya. Du'aa'ii ayyoo fi abboon ilma isaaniitti irratti godhan jechuu qeebalamtuudha. Tan liwaladihii ilmoo isaaniitiif ta godhanis qeebalamtu lachuu haa laallume. Haadhaa fi abbaa keenya harkaa fi fuulaan itti haa tollu. Yoo isaan qalbii cabsinee yoo si abaaran haadhaa fi abbaa warri ilmoo qabdan ilmaan keessaniin abaarina irra qeebalamtu. Yoo ilmaan keessaniif du'aa'ii gootanis du'aa'iin teessan qeebalamtu. Qissaa bareedduu beenuu jira miti. Fadiilati Sheekh wa Doktor Abdurrahman Sudeysii ammaan tan. Ani gaafa ijoollee rabshaan godhaa ture jee bara. Ummaan tiyya yeroo rabshaa godhu gaaf tokko rabbiin harama ka salaachisu si haa godhu naan jetteeti hunnoote harama salaachisutti hin jiru. Mee ilaalu yeroo san samiin banaa turte. Yoo ilmoo teessan irratti kadhattaniis nas'alullaha salaamata wal aafiya sanis qeebalamtu san keessaa taarika nama gaddisiisuun isin hima. Warri ilmaan qabdan jaalawwan kiyya ka islaamaa adaraa ilmaan keessan hanga fudhan yoo hamaa ta'an akka isaan hin abaarreen isiniin ja'a. Alhamdulillah du'aa uuma isaaniif godha. Gaafa tokko gurbaa takkaatu abbaa isaa bira dhufee obboleeyyan kiyya ka islaamaa makiinaan akka inni ji'in. Yeroo kana abbaan ni dideen makiinaa. Gama haadhaatiin dhufeef. Haadhaan yaa ayyoo irraa naa fuudhi jeen. Ka duraa bakkuma tanaa yoo dhaabbanne haadhaa fi abbaan ijjinnaa gaantii baanan san ta'uu qabdi. Yoo abbaan didee haatinis dhaabbachuu qabdi malee dheexee kana jechuu hin qabduun isin hin jaara. Yoo haati diddee abbaan haa'e jechuu hin qabu. Isin lamaan tiima nama tapha wajji taphatu gartee wal ta'uu qabdanii jechuudha. Yeroo kana obboleeyyan kiyya dheexee yeroo kadhattuu fi inni qeebalee itti kanneen isin hin jaara. Maaliif jaartii isaati rakkoo meeqa wajji agaran balloo meeqa wajji agaran jaalallee isaati obboleeyyan kiyya. Yeroo qulfii san kannu obboleeyyan kiyya ka islaamaa rabbiin sin deebisinii je'ee itti kanneefin sin ja'a. Nas'alullaha salaamata wal aafiyaan isin hin ja'a. Gurbaan isaanii toora orraa sa'a 4 fuudhee deeme obboleeyyan kiyya naaqanaaf hin galle. Asrii ishaa'ii silkii dhawaniititi taargaan akkanaa lakkoofsi akkanaa makiinaan akkanaa teetii mijaaniin kottumee bakka akkanaa jennaa yeroo makiinaa biraatiin deemu obboleeyyan kiyya gurbaan isaa achi keessatti ka du'e agareen isin hin ja'a. Nas'alullaha salaamata wal aafiyaa. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa ilmaan keessaniif du'aa'ii godhaa malee isaan irratti hin kadhatina. Amma fadhan haa jallataniin isiniin ja'a bara. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru nama qaceelee da'awaa godhee salfii duratti agartu cufaatu du'aa'umaa haadhaa fi abbaa isaatiin masgiidatti agaree khaxiibni masgiidaa haadhaa fi abbaa du'aa'ii godhee fi khaxiiba ta'een siin ja'a. Malee ilmaan keessan irratti hin kadhatinaan isiniin ja'a. Du'aa'iin nama sadeenii kun awwaatamtuudha. Namni miidhame du'aa'iin isaa awwaatamtuudha. Inni imaltaawaa ta'e du'aa'iin isaa qeebalamtuudha. Ayyoo fi abboon ilma isaaniitiif kadhatanis ilmaan isaanii irratti kadhatanis awwaatamtuudha. Warra ilmaan keessaniif kadhatu malee warra ilmaan keessan irratti kadhatu isin hin godhini. Warra ilmaan qabdan cufaatu rabbiin ilmaan keessan isin haa qajeelchu. Rabbiin yaadaa muraada keessan isin haa guutu. Sababaa ilmaan keessanitti warra taaja guyyaa qiyaamaa san minbara nuuraa gubbarratti taaja san warra uffatu rabbii isin haa godhu. Warra fuudhee ilmoo hin qabaanne heerumtee ta ilmoo hin qabaanne rabbiin ilmoo isiniif haa kennu. Warra hin fuune warra hin heerumne rabbiin jaartii saaliyaa isinii haa baasu. Dhiira dhalaales rabbiin jaarsa saaliyaa isinii haa baasu. Ramadaana keessan rabbiin isinirraa haa qeebalu. Yaadaa muraada keessan rabbii isinii haa guutu. Dhukkuba ammaan tanaa kana isinii ollaa keessanii muslima cufaa fi addunyaa cufaatirraa hoo rabbiin haa kaasu. Nu cufaatuu rabbiin rahmata isaatiin halkanuu warra ibidda jahannamirraa bilisa bahu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu ramadaana Hogguutuu amatuu warra wajji soommanu Rabbi nu haa godhu. Toltutti warra ajajee warra hamturraa wal dhorku Rabbi nu haa godhu. Anaa fi isinuu Rabbiin ambaasaaddara diina Islaamaa Rabbi nu haa godhu. Allaahumma laa tada'a lanaa dhanban illaa ghafartah, walaa hamman illaa farrajtah, walaa deynan illaa qadaytah, walaa mariidan illaa shafaytah, walaa mayyitan lanaa illaa rahimtah, walaa xaa'i'an illaa zidtahu wa thabbattah, walaa aasiyan illaa hadaytah, walaa mujaahidan fi sabiilika illaa nasartah, walaa mubtalan illaa aafaytah, walaa jaahilan illaa allamtah, walaa haajatan min hawaa'iji dunyaa hiya laka ridan walanaa fiihaa salaa illaa yassartaha wa qadaytaha yaa arhamar raahimiin. Allaahumma naffis hammal mahmuumiin, Allaahumma farrij karbal makruubiin, waqdi ad-deyna anil madiiniin, washfi mardaanaa wa mardal muslimiin, warham mawtaanaa ajma'iin, wafukka asral ma'suuriin, wawassi alaa ibaadikal muqalliin. Allaahumma arham da'afanaa, Allaahumma arham da'afanaa, wayassir amranaa, wajbur kasranaa, وفك أسرنا، وحرم على النار أجسادنا، واختم لنا بالباقيات الصالحات آجالنا. رب أجز الطبيب فداونا، ودؤوفت هيلتنا فقونا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو فيديو تنسي تولتي شير غودي. جزاكم الله خيرا.